Yoya harka fune dawwatota dagefatota kenya kun media kesan boku multimedia boku multimedia yero hunduma sambadura sambadura akala kobsa ethiopia tgalgala kesa sa asadira egale obn afan oromo kasmus youtube kankeshon saganta isinif derbu saganta ku yarra qabate kan isinif diate journal tichike sankun qatalen kesan haftamu lamut kanen saganta kenya farata tan tore youtube tinu dawatten youtube channel iken subscribe pigoda saganta kenya fi yadayo qabatten saganta kenya retis qoda furochu berbadden saganta kenya sponsor gochun deldelage sem bex fechu kan berbadden la kosabil bila kana no bilbila arraske summa gudata kono sinif qaba fagomet kilometri dibavo igno asuma hambor rasinif de sinif dufe farfata solomon adamu gara waltajit lazimada sol gara waltajit yoya bagane kan magati di kamati what more noru anukeshon agad agad agesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esu mora kenya gunne gamachu guddadan isini egajirre teson kenya lakopsi tokofan magala funfunne kuta magala kikos nanno ipsa bulgaria gubayero lakopsi lamafan adama bole university dugduba lakopsa bilbla 0964538388 yokan 0994538388 unnamu dandesu Brighton Motors. Dawatota dagefatota kenya saganta kenya guyarra kudo ga qabanne dufne nam guddato kone sini fidejira farfata solomon alamu kilometri dibatako ol hamborra biye qabsawtarra studio kenya tinu fargamejira sol bagana ganufte bagana ganne akam ture karal baye gari da yom galtas edegal eh nde de bitamne set torbayti ro mega farufte sadia fur sadia fur tajajilu mafmo tajajilu mafi yero ne studio duf garu achu majira ta ambo ambo menjer yero baye mo qorma ta renjira ta galgala galgala mo qorma ta tinu galsi qorma ta maletru ta ku dala menbara den tore wogga darbe fudatte esbi sayyo dan nanno sayyo tila sayyo sayyo gar dem delum lakki godina shawali tajalas ambo gajalla yitu sayo jedamu jira ci sayo ka jedamu jira sayo dem delu bari ya sanchu okay akasi am gar ambo tigal umri kana ne smati sijira ci sayo ani mati ko dorse da kanan dufe yero sana hala na genya rankan kaida mati ni biyara buqani kan nabra dufani bugado becho fi challenge sana madale gurgoddo kai sada kanan darbe asgai kesu magara mati tin kan natilufe wanto ta hamile na busan fada bitaga challenging ga fakkata sa amu abbar ge sanatu abbar ge sanatu sirritti beka ma akami takana matidagamu garu waqayo nan ganne bakka nagar gari amma mati juru mati ko waqayo fa galatu dabani kararattin bani wanan kabufi wanan dando hundo manco nasani injira waqayo mo boru sirritta lakasani fina mije sunan beka anese moogereko abdin borukos matiko gargaru raderbe shakalliko biyeko gargaru rajechuda matike raderbe sakana sakawa gona milke sunan beka amma yeroba e farfattoti umrike nagarre umrike kana ngaru doba yedemta intajajil tasi himbaratasi mati sinjirachi sakam nulfata ko kunindum to kan taw gargar sawakayo male nulfata sate kana tanan gargar sana barbaki samale namaf gargar sa taw nun rayne gamne garu waqayyo imalake sajiratu ke sette wan shagal ci soye qaba waqayyo matuna dande si jede wan na manu fani fi wan baka gotum mangu te sato jete wan kana akasi male ulfachu fi disenti farfana umuri be katiyen ka beti yero farfachu jel ka ani wogga afuratti already farfachu jel ka bera wolta jiru marati wolade wogga shanitte conference wa mame dema wogga shanitte tokolla musadi afu eye ko gashnite kofa ko ndemu kofa fazere ko wala kada ba dem farfa stage ti ba emale kofa ko stage rete ba farfa chun dendo gati gudda kan nafana fan kan fale ke suma fazere ko da duga dubbachu fi ga emmati hunduma ka jirutte tai waqayyo gaditti saati kan daga yakkanargo
akkanamma kana jajjabaadu kan nagode uto itti qosani ya badiya da fazerinko qonnan bulada saati itti qonna qotu qammalutti anan imona fuude churchi garagara de matore kana feriyon ninanno sajurani ittin qabate fate de menyachu fidama de malif gadi lafamma kana qaba qoteen jiraatu jidani itti qosotore sana hunduma dandae waame qanarra qola office demdemacha akan waqayyo ngade tarage kanaru hangode abba kiyada obbo alamu eddu fama jennani ijollumma du masanane du bafa wolta jira tagarasi dani solomonamma isu masana sammugo kese jira wante mucadu mate qosana tfakka tamayyu still ndullomte miti wagga namaati ilalte farfatte du jira mo akamitti ngara farfanna tirfte dalan nanu mani adunya farfanna kana kesatti ofargen yadi ga umuri sana umuri wagga furujechuni afanu ref qajirchite serani nekattu jechuda jelqabu magafani afani kaddu media brara rejira do gabam sikuni ojjata yokane mo gargara sajedamu manakenyetti nama galle hojjetu tujiratore na nama sanani maqasa normali simbeko fazereko swame afani nekanne mazereko swame afani nekanne namichi sana maqa normali satontane waqayyo jiden waamanture to kana fazerin sirritu dugasi beenatti tolature stila manguddade of barutti maqanu masana na waamanture lafanni qonna qotutti lafanni uregutti waqayyo jiden waamanture isa gero batike ke sanke nami farfato jira abba kyo karmen ke fa inni senan sabaye derata akakayyo ko galata atu oji wangela kana farsa gudda kan falaturani bayet tariyata maturani sanarran kan ka waqayyo kararaju taisaati ergaitti himature sini biyala fa kan ratti sifinkennu garu ayana sirrajuru kana dala dala keti nan basa jede wada galafture ani dalannan baka adunyichu masana kesatna no farge ergan guddadde mbodde ka umsiko malakature fi senan ittin e galajirenya ko farfanna kana wajini walqabato malakature fazeri ko dabalate abboti amanta walda kristiana ani ke satti guddade ke saturan gafachatin ture undisani sena kana dakani sanna ferani ngutumman ngututi ergan guddade mbodde da farfanna hanga foto ko ci kana dagge fachu jalqabe male ke addu addinyuchu ma ke sattano fadde ci marbade jollumma du marra inni walta jiratati farfattu jolle ti qorade di mole matti tale na turka sodi kanjel ka bakay timo male sai nasana guddade rawayi okay nan suna nafi satin it guddade albe mako jadde rayo san albe majel ka ba mata duren sa wangelle ko samde kanje butaraki kudalamuf ke sa ka ba inni wagga kudalamatti ka rojitta wagga kudalamatti gaddi fami wagga kudato ko fatte nanu jadde kudalam mafa ga fanga on gaddi fa sun albe mako kanje ka ba albe mako jel ka ba ti inni lam mafa kuno inni lam mafa denya da barakuma lam mafa kudashan ina kan gaddi fami wagga darbe kana qabiyenta walalonsa achike set ritminsa bishata waydi kana namasi latemo fumoketi qinde fatte ton takasika gutumman gututti abaner gicha waqayoda yo personality debite ilalte umuri ko kana tejicho takasi fiduna kaulfato sifuni gala abaner gicha gutumman gututti waqayona katae namoto nduma fu ifada amma miti baran ndum amma kana jabaade ran ina majabaada no finjeda baran kana gadi tureyo arke waqayyo kana cala na tefeyeda ma ture ergansoni ana fuwantan kala qamata ko titin fidu miti wanta waqayyo na teken ne godena njede ngoda wanta inne kan farfaddo fna kan ne ko fada kana farfaddo de chota chike sa titi madam de chota yo leka ke ra ega moton tane farfanna sana sirritan dagge fadde agge facharis mojir al tokko dagge fadden da bar still yero yero turman dagge fadda je chota atit fayedam tudu je chota ulfata ulfini zaga ka waqayoti isuma to fide isuma ni fide nan isagalate facharira albe misu dus ga be famo yero jil qabati fwana da ta konurke okay e ba albe makirat artisto to do gara afurmoshan tudu fe achala daga sababi sanan areta misu rage jira malif kanandura addisu waima Norway de metra ogga kuda waydur Norway da ke picture way irpa wajin ka ani battan fami
akamittin sirbitu da fi farfata wali wajin dabbata mai bayi ratti dula turan kuni wanta bayi na gammace su da malif gammada yo jette waqayyo na wajin injirate dabbata mantani kisa waqayyo farfadura darbe na mota kambiro bira irganko gafa gau gammacun ko sa guddada malif dufan kan jedu fi wala mafakka dufan na mana tokofa waqayyo ne farfadu kuni isa nama jibbanu firradi bumiti fu masafu yu jalala ergan na kaysa jurus jalala kan inne dabar so antef jalalli sun isan wa me gara ko tifida jechuda kambramo orumum masani wan jalatanif jolle tokum matamna wanta yififi kabaje guddana tagarsisuf ojino jeddo kanatte ne jabe sufi daga nisanu fani asarran ndom galato ma jechuni barbada kada ma de fansi gase yero derbe conference ni paulos copes accetto la garretur conference sana bodde na ma waytu video waraba video salma dagge facci sun barbadu garu nan qabbil bila korra conference jerri bra sabni bran accu mitti qoppe fatana wajju wol dorgom sise kan sabni bra sun qulqullu da kan ke nyagaru sirbitu fatu dake mal fatu dake jere namni video warabe abba sana ka cerra wanan beku fi dan bilbilef ati passporti mana waqayyo situna ma kenna injere cubbu ke sambata kottaida farfatan to kuma waldada kutti yo farfatan bakkan tanet dake argam irra dubbadu male akamitti mana waqayyo dufa jette kamitti e kamta jere hawasa ke nyegesa tokko yo no tokuman hawasa ke nya kam mudan devi amantin gargarnu baso barbatu ani yon sirba sirbiatin farfatate walittade mun kam akka ilalta tanetti wani kun gargar ni baso da sila wana kasi kun gafa dofu akuma ta magalate fatte dofu sa da tan galate fadde jitta kas galate facchu qaba male wasi sirbitu nan kamitti ni mana waqayyo dofa jere warra dai kam wani darge fa ban kada ta debe shi ka fadde ka galata da wato take ina clipi kana da wanne wala ta debe na nufana nufana inni gano kama kenya gorera inno nanu yesu kristo nufana Jesus tu no fana e falta Tatiana o fami te nude no era rodute dago tota da gefto ta kenya saganta kenya ti gamada ka jirta warra baracha ka jirta shakki to kon kabu farfata solomon alamuti haraga fi debi miti marira jirra walini sol farfandan kunni farfanna akamita kan ibsum begu ijollen achike sa wajin farfanna sanar si wajin hojjetane si jolledu ma walda yero heddu comedian irat ma irat wamba irat hojjetane da farfannan kun namota baaje jijiru sa kuba kabda ya duga ba um sa heddu tujira duga naf bau oluma galatti abbanu jisa kristos wante efi namon nakkanitti fayyan abdi gutun kaba wanta kala kamata ko wanin tanif gafa fi duwa kayo gara ko wan fi def wan kabuf lubutin de fechu barbade to ko wan kabufi ojita kajuru na mana kana fi tin fayane ru jere na mana jichu conferencing gudan na mota bayi fundratati qoda furatte sa yero darbe kan ne nakamte sa na tafakkata kan tumurai chukoti okay turani ro bayi stage gura gudan turani ro conferencing gudan akasi stadium ke futera turai ra bayi tu turai garu ni kuni to ko shine gudera kan rakani kesa ummata jero namni rakko kesa jero namni cinqe adda kesa jero sana kesa latta lechetti baaye akkas gochun kesa ni wanti sun baaye social media kan de matre me akamitti lalte miro ummata jero ummanni akkana do baaye rasetti stage ta chol figa tura san anko isatto le anko anko isatto ne isatto ne ana kan godo simmo goto mangoto te waqayyo da jalala nama biratte kan nama afkin mus waqayyo da akana misi kabaju akana middo si kabatu kan godo afura waqayyo sa sirri juro qofa da jicuda wolu magalatti farfannanan stage sanaratti farfadde stae gotum mayro marayu stage korratti stage nani ba urratte kan farfatamo waqayyo kan qindaye male anan kan qindaye miti stage si potentially mata ketitin qajel chetamiti afurwa qabe so wajin ninjiro taanaani
wantoota achirratti gaggeessitu sana biyyoo miti lafaan ammaartu bishaan miti mudhattee lagaa hin waraabdu akkaataa hafuurri qulqulluun si gaggeessittidha kan gaggeeffamtu jechuudha. Na keessaan darbe immoo waaqayyoo saba sana tajaajilu jaallate walumaa galatti kana fakkaata ulfinni isaa kan waaqayyo. Isteediyoomii guddaa akkasii keessatti kan jalqabaa kennu argeen akkaataa natti waltajjii irraa uummata kana miira uummata eeddee egaa akka keessa hafuura waaqayyoo keessa gorte jechuudha. Riitimii eeggachaa muuziqaa eeggachaa waltajjii kanarraa kontirooliitti gochaa turte nama yeroo hundumaa jaallannu yeroo hundumaan daganne isteejii king of the stage nama jedhamu Hacaaluu Hundeessaa nu yaadachiise. Isaa wajjin furummaa qabdu waan wal fakkaatan wayiitu jira qallinni keessan gabaabinni keessan iddoo tokkoo dhufuunis immoo. Dhugaa hin alamne tokko haasa'uufi. Yaa'u akkumatu beektu laayiniin koo fi laayiniin Hacaaluu tokko miti. Inni weellisaadhaan faarfataadha. Garuu dhugaa dubbachuu fi dhugaa nama hunduma bira jiru tokko waa'ee Hacaaluu gaafa haasofnu ammaan qaamaan nu gidduu jiraachuudhaa baatus nama qaalii yookaan nama jabaa Oromoon qabdu keessaa isa tokkodha. Hacaaluudhaan walitti dhufeenya addaallee hin qabnu ture, walis hin beeknu ture. Qaamaan agartee hin beektu? Argeessi hin beeku, na argeessi hin beeku. Garuu Hacaaluudhaan kanan sirritti bare erga inni boqoteen booddee seenaa isaatu Hacaaluudhaan dabarsiise. Walumaa galatti Hacaaluun nama saba kanaa fi bu'aa guddaa buusee darbedha. Kana jechuun akkan seenaa isaarraa hubadhetti akkanaa galetti Hacaaluun nama seenaa balleessee du'e otoo hin taane nama seenaa tarreessee boqotedha. Gara gaaffii keetti yoon sii dhufu garuu firummaa addaa hin qabnu. Garuu Hacaaluu faana ittiin firoomnaa laata tokko nu godhaa laata jedhee kana yaadu. Akka yaada tokkootiitti wantoota sadiitu jiru. Inni jalqabaa gaafuma dhalannu saba aadaa qabu, saba duudhaa qabu, saba safuu beeku, saba guddaa saba Oromoo keessaadha kan nuti dhalanne. Kanaan Hacaaluu faana wal fakkaanna jedheen amana. Lammaffaan immoo bakka itti dhalattu filattee hin dhalattu. Akka carraatee immoo ni Hacaaluun guddina tokko keessattidha kan nuti dhalanne. Sanaan wal fakkaannaa akka ta'een yaada. Akka yaada kootiitti Hacaaluun ogummaa rabbi kenneefiin dhugaa saba kanaa, seenaa saba kanaa otoo hin sodaatiin adda dhiibee, onnee diimeffatee namoota kan biroo biratti nama dhugaa saba kanaa mul'isedha. Nama aadaa saba kanaa mul'isedha. Walumaa galatti xiyyeeffannoon inni hojii isaa irratti qabu kan nama boonsudha. Al tokko tokko waa'ee Hacaaluu gaafa yaadu nama qobaasaa jagnuume yookaan nama qobaasaa gootume nan fakkaatu. Waan tuutni wayii baay'ate, honnee tuuta namoota danuu wayii of keessa kaa'ee isaa wajjiniin waan seenaa akkasii hojjete nan fakkaata. Walumaa galatti Hacaaluu nama cimaadha. Gara kotti gaagaafan si deebi'u ani samma humna koo. Waaqayyoo isa ganameeffatee gara mana koo dhufe. Otoo homaa hin beekin isa maqaa koo kan isaatti na waamsise. Xinnuma kootiin kaasee umuriin kootoon gubatiin mana isaa keessatti kan nu guddise. Dhugaan arge kana, dhugaan beeku kana, otoon hin sodaatiin, otoon hin qaaneffatiin humna koo guutuu, hamilee koo guutuu, aadaa saba kootoo hin cabsiin, safuu fi duudhaa saba koo eeggadhee afaan sabni koo haasa'uun. Waaqayyo koo kana guddisee hormoota biratti mul'isaatiin jira. Egereen boruu koos isuma kanadha jechuudha. Tarii kanarraan kan ka'e xiyyeeffannoon hojii keenya irratti nuti qabnu wal dhufa keessaa laata jedheen yaada. Kun akka yaada kootiitti. Maqaa namaallee yoo dha'uu baanne namumti warri waldaa qaban kun yeroo lama sadii Solomooniif konkolaataan bitameedha. Garuu gaafa har'ammoo wal beellamnu saayitii lama eegesiin. Madaalaa irraa kaatee gullarree irraa. Istiidiyoo keenya dhufuudhaafi taaksii eeggachaa dhufte konkolaaticha hin gurgurte moo? Inni kun saba dhugaa irraa fagaatedha. Konkolaataan naaf kenname hin jiru. Kan si bitame hin jiru? Hin jiru. Garuu sooshaal miidiyaa irratti waan akkasii agarra? Argeera. Sooshaal miidiyaa caalaa ammoo hoduu keessoodha kan baay'ate. Nana manani namootni. Meerreessa konkolaataan si bitame. Ekeleen kan si bite sun eessa jirana jedhu. Inni kun sobadha. Amma kana garuu sooshaal miidiyaa irratti immoo
hawasi baye si bega oji ketin sirrakisu namni gafa karadeem tufa nagasi gafa chu picture walin kana inno koni wanu ma nama be kamti kabundu mamudatu da garu duga dubachu fi konkolata cala saba kana rawana nargade badasa goddan qaba konkolatan barbaje somiti yo jirate si konkolata kana akanni nahi malchi suf karan ira barbade ra kanofu anada wantan saba kana ra hargade qarshin kanin bitamne wanta gurgudda hargade ra tokko gorsa mallaqanin bitamne namota gurguddo ra hargade ra yero sani kenani nabiy lamani tesizani na gorsu nafi innisan nafi qodan kun badas nisan naf kenan kun waqayyo ngaditti karana tagarsise akkan buru guddaddu akkan amile guddaddu wangodani fi amma sada badasani ro badasa guddan kaba sumarran waqayyo sana ibisu jechun barwada namota gati nafana kan falan yaadan gursan kallatte unduman no jinin taani waqayyo sana ibisu jechun jaladda innisun salbada wanta buru gana manam to kugochu dandawda malle konkolata na monati wanti jira musun saba saba garut wargatte mon jibbitu ala kamitin ji amma sabab rayo lalte farfada qente to kombasa sirbasatu afarfatu konkolata baredu dande kan ke nyagaru injifu gama artistota tibis gama farfatota ne sodi yoko ana maka kana saloti ke sai tiya fada yero yotti albe masadaffa sirtis koppa jatte wa kayo jede amman furata yero mame ke sette guya saga limit gochu ndende nyu garu guya wa kayo jede tini duma etijira mega rafulo durati solira malena yero baaye farfattoti sabab rake saga farfanna jal kafane ogota murasa boda fa raji fa ta ni walda banatani fa ro sirra wa malena isa kana tono jiwa kayo ke sagalu bande na tibala amma fachu maturta anam mafarfata da wantan dufe mota ije de ta undedu sababin sa jirenyu kwana no gana matonta ne kan waqayo no gana muda wandef isa tuno ergata saatin ni kana nake jede ne ergata ti dakku qofada kana fi saf qopada amma fsana kana jichu ndando kana f gara fulu durat wanti sirra enu wa madufe malesa wa madufe wa madufe na raiga ujinke uji babbareda da baina matitola atis argajirt na tifakata tiktok ira yo tikate guyati yo meka dagaru mu ola namni baye ni matansa akka daga ma juro kana garu albe make lam mafara gaban zakam wan horiti baye za si devse bua akul jechulle yo ban ya waqayyo fagaletu namoto mato na cinada abate yero sanasi albe makoti milkaira kanan jiro namoto baye tetifaye anaf mo gammachun ko guddafi buan ko ni guddan kanada dawattota dagge fotota kenya turti harrafarfata solomon alamu walin qamnut gammada kajirtan wabba yekara baracha jirtan shakito kon qabu iga saganta kenya guya harra kanas sponsor gochun kanu cinada abate brighton motors gudda sangalate fanna kanen saganta kenya sponsor gochuran daldalake sembex fachu barbadda lakopsa kana no bilbila sol saganta ko almost garatu muratta de manjira akuma ne rosala radde debe way walta jedda darat hirma ta sinjire tajajila ba en tajajilta tajajila kana gafa tajajiltu akuma artistoti ke nyama yero walta jita ko ne o jita ko jennu nu ka falameti kan ke san kuna kam tolamo ka falti tujira ne ko ne kan artistota fana tokko ta undandawo sababin sa ayanni buura daldala miti yokan mo sanga ofi jobsatani gamba geesani gurguratani gati temetan miti na ayanni wantola waqa yurana mafkenna mula gafa gama walda kristiana tedibsto garu waldan kristiana wan fedashe dafka kete micodotte kan kennetun ala himata mamen dememo garu ana fayana jechun kan gurguratani yokan mo himatani dememiti tola sini kenneme tola kenne gode simbe ko mamati barabaranes gucchu wanta ndenne nyujura taisada ana munguru ban kuntu jara bar chatura bar taj wana kasine de farfatoti bodana kana kesa akuma artistota mallaqan
gaafatani dhaqanii waltajjii irratti gaggeessu waan jiraniifi sana gaafan rakkutummoo waltajjii faarfattoota irraa waltajjii baay'ee waldaa afaan biraatiin faarfatamus dhattee hin faarfatta. Afaan Oromoo duwwaanis hin faarfatta afaan adda addaatiin hin faarfatta. Kanaafi sool umurii isaati oli yelii jaabtame. Maaleessa akkasuma. Umurii kanaanii waaqaa gadiitti namoonni si gargaaran si cinaa dhaabbatan si utuban si kadhatan. Albeema kee hojjechuu keessatti si hojiin aarsaa kaffalan namoota galateeffattu si hojiraatti galateeffatta. Ergaa sadhumaa yoo qabaatte si dabarfatta. Gara fuula duraatti immoo albeemni keessa dhaffaan sun gaafa ba'ummo moor kanaa ol akka hojjettu immoo abdii guddaa sirraa qabna sun. Yaa dhugaadha. Hunda dursaa kan hangafu waaqayyoo isa wallaalotaatti fayyadamuu beeku waaqayyoo isa xixiqqayyoo guddisuu beeku maqaan isaa ulfaatu jechuun jaalladha. Geejjibni tuunan dadhabiin asiin nagee harka isaa waan ta'eefi sababii milkaa'uu koo sababiin guddachuu koo sababiin dhagoo koo waaqayyoodha. Hundumti isaa ulfina isaati jechuudha. Ani kanan keessaa qabu tokkollee hin qabu. Itti aansee garuu gatii guddaa namooti nafaana kan falan jiru xinnuma koorraa kaasee amma nama amma ga'eetti jechuudha. Jalqabarratti maatii koodha. Maatummaadhaan olitti gatii baasuun isaaniif malu hundumaa baasaniidha kan isaan na cina dhaabbatanii. Kadhanni isaanii aanaaf waan hundaa kooti. Gorsi isaanii aanaaf waan hundaa kooti. Maatii koo biratti dabalamees immoo abbootiin amantii ciccimootu jiru. Baay'een wajjin hin dadhabu amma hammaatti jechuudha. Waaqayyo bara isaanii eebbisu jechuun jaalladha. Albeema koo jalqabaa irraa kaasee amma ammaatti namoota jiran albeema koo jalqabaa kan na hojjetee Solomoon Taamiraat nama jedhamu magaalaan boorraa kan hojjetudha. Kilippi koo jalqabaa kan na hojjetee Dileettaa Boonsaa jedhama. Sana booddee tiraakota jijjiran audiyoos ta'ee tiraakonni viidiyoodhaan hojjetaman jijjiiru. Asseqee immoo albeema kanarrattis kan na gargaaran kan akka Eliyaas Biraanuu, Daawit Taaddasee, Daawit Lammii, Mootii Tarreessaa baay'eedha isaan lafa jiranitti waaqayyoo isaan haa eebbisu jechuun jaalladha. Jaallatamaa jechuun hin barbaada. Yeroo naqamtee deemtan sana tiimiiti waliin deemte mochirraa ka'anii dambiralloo deemanii turan. Ati nana dambiralloo? Ani hin dhaqne. Akka tasaa sagantaan sun torba tokkotti galeedha kan nutti himame. Ani immoo sagantaa yoo xiqqate ji'a afur ji'a shan durseedha kanan qabadhu. Guyyaa sanarraa sagantaa ji'a afuriif durfamee na qabsiifame magaalaa Soosaa Waldaa Makkaana Yesuusiidhaan qabamte. Waldaa Goodrii ture. Achan dhaqee ture. Konfireensii guddaa ture moo? Konfireensii guddaa ture. Yeroo xiqqoo kana nu laattee asitti argamuu keetiif baay'ee si galateeffanna. Karaa dheeraa dhufte horii bulii ulfaadhu waaqayyoon dachaa dachaa si haa eebbisu nurraan badin albeema kee kan sadaffaatti immoo gara fuula duraa dhufnee waliin mari'anna. Sagantaa keenya ispoonsara gochuun daldala keessan beeksifachuu kan barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nuuf bilbilaa sagantaa keenyarraas qooda furachuu barbaadan nuuf bilbilaa kanneen toora yuutuubiitti nu daawwattan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibii godha. Torban immoo keessummaa addaan hamma walitti deebi'utti nagaa waaqayyoon nuuf jiraadha. Faarfannaa sool kanaan nagaatti isiniin jenna. Maaltu qabee nu dhaabaa sichi danda'ee?